baratam di mos gargara khawromiya lalatan khay Ethiopia lalatan rabbalina abdubachuf jirra yom bagdufti tole kelatam biyes mal fagamna harra gasochi waran bilisuma oromo henya ta sajiru kanane walqabate hala jiru ratti balina ina sofna ga kwa be kamudaballo ni motuma qondalo ni motuma hanga federala olan wotjiran yero garagara turan bilisuma oromo barbade sine dabamsi sine balisine to hinafne yechudane ifsat kanisani troni sochi ne tibana lit oromia fi gara gambella tergine ammo waran kun etu jabacha kan mulisuda makana gara jal waratti baldanan lal lama farratti warana ka Ethiopia ti walqabate motummani bilsiginnati fgarina diblis pa taw matigray gar wali galte wan dufan fakkatu motummani diotana parlamara tabiya maddubate jira khore wayda batte tadamake makonnani tin ogganamtu dim khanirratti fedi Ethiopia burgudachun immaryan wanjir khase jira garena diblis pa taw matigray ammo nulle marajub qopi khara uru kenya tagulan namom amanamo bakunubani dubbatan in ergana jedani erga da barsani jirani garduma gubbatammo global peace index dabati institute for economic and the peace jedam wagawagan nagenyi adunya malkhesa kjurbiyot adunya khesa safest nagaqabuf biyot adunya khesa jequm samanke jiran jedan adbasani khani jirani ethiopian biyotan ibtokof jata misadi khesa ibtokof furtam sagala farrat targamti yecho biyqudani afriko fadub jira nagal lengarum bodarra targamna agenda jalqabatin itqeyanna agenda jalqabaatiin yootti keeyyannu egaa tibbanaa akkuma gabaasaa turre odeessaaleeke dhayin keenya dhayin gaddaatiin illee akkuma kaafnee turre lixaa Oromiyaa magaalota garagaraatti waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii waraana mootummaa irratti fudhataa turee jira. Tarkaanfii fudhate kanaan isaa aga magaalota godinaa yeroofis ta'u to'achuutti gahee akka turedha. Odeeffannoon qabatamaadhaan hawaasaa fi maddee waraanaarraa argataa turre kan inni mul'isu. Inuma naannoo Oromiyaa irra darbee gara Gambeellaatti ce'uudhaan adda bilisa baasaa yookaan adda bilisummaa Gambeellaa wajjiniin tarkaanfii hanga magaalaa to'achuutti isaan dandeessise fudhatanii akka isaan turani ni yaadatama. Sochiin waraana bilisummaa Oromoo kun ammas hin dhaabbanne aanotaaf magaalota garaagaraatti itti fufiinsaan lolli geggeeffamaa jiraachuuf injifannoo argataa jiraachuu ibsuu irratti kan argamu waraanni bilisummaa Oromoo. Egaa dhimmi keenya inni ijoonni har'aa kaasuudhaaf filanne garuu kana dura maaltu jedhamaa ture yookaan tarkaanfiin tibbanaa kun fudhatamuudhaan dura maaltu deemaa ture gam mootummaatiin wanni uummatatti himamaa ture maal fakkaata waan jedhu ilaaluun barbaachisaadha jedheetanii yaada. Egaa holula akka meeshaa ijootti fayyadama mootummaan bilisiginnaa wayyaanii irra dhaaleera jedhee kanan yaaduu fi dhaaluu caalaatti tuyyuutti dhimma ba'uudhaaf ni yaala garuu haa ta'uuti haga sana itti hin milkaa'u haga wayyaanii itti hin milkaa'u bilisiginnaan holula meeshaa waraa akka meeshaa waraanaatti fayyadamuudhaan wal qabate keessuma ji'oota lamaan sadan darbanitti opereeshiniiwwan garaagaraa labsamaati kan isaanii turanii waraana bilisummaa Oromoo balleessuu rifeelolaa dhabamsiisuu jechuudhaan maqaa garaagaraatiin yeroo adda addaatti labsamaa turanii jiru. Opereeshiniiwwan geggeeffamaa turan kanaan wal qabate ammoo ji'oota lamaan sadan darbanitti guutummaan guutuutti sadarkaa hafuudhaaf hin dandeenyetti waraana Oromoo bilisummaa Oromoo balleessinee jirra isaan shanee jedhu shaneedhaniiti kan isaan waamanii balleessinee jirra dhabamsiisnee jirra humni kun sadarkaa yaaddoo ta'u irra hin ga'u humni kun itti fufuuf hin danda'u hedduun dhumtee jirti hedduun biyyaa baqattee jirti isheen dhokattee haftes immoo funaanaa jirraa jechuudhaan yeroo garaagaraatti karaa awwaluu abdiifaa karaa ababaa garasuufaa akkasumas shimallisfaa dabalatee abiifaa dabalatee hedduun isaanii yeroo adda addaatti ibsaati kan isaan turan haalli qabatamaa dan tibban argine kun garuu kan hundumaa bishaan jala waan yaase fakkaata. Yaa akka waligalaatti wanni mootummaan bilisiginnaa kiraayisisi hamtu tokko keesseene mootummaani Dr. Abiy Ahmed amaloota isa karaakteroota gurguddoon itti fayyadama keessa ka piraaktikaal arginee hubachuu jirru propagaandaa fi soba addaan baasuu waan dadhabnaaf fakkaata irraa walti duudde siyaasa keessa propagaandaan hin jira propagaandaallee yoo aalaan itti ujirri nolchini. Akkuma billa qarqabuuti billa daa'imatti hin kennanii bidda daa'imatti hin kennan deebisee mangubuu danda'a deebisuuf qaluu danda'a jechuun siyaasa keessa propagaandaa sadarkaa isa gadi buufteetti fayyadamuun soba jijjiirama sobi ammoo credibility dhowwaa jechuun wantoota mootummaa Abiy Ahmed uummata biratti uffachiisan addunyaa biratti uffachiisan jibbama tolchan keessa ka jalqaba propagaandaa yookaan oduu soba propagaandaan siyaasa keessa hin jira bakka hedduutti addunyaa irratti qondaaltota addunyaa gurguddoon bar durii jiran diktaataroota turanillee itti fayyadama turanii mootummaan Dr. Abiy Ahmed ammoo maal godhe propagaandaaf soba walitti makee guutumatti soba jijjiirame jechuudha mootummaa soba ta'e waraan ammaan dur garee garagaraa waliin tolche keessatti
propaganda qala soba fayedami waranti graxeesa tinqabanna waan injedami ninjirtu daara bottortaate jinni taate galamani taate TPLF insuna moddu miradufte ak finfinne yala diatte qama busu kaate the same propaganda chun indandeenu the same lie sobol fakata waran blisumoromorra fayedama jiraachu raga gutu qamnaachu fakkeena gaggaba basani khamna ololi soba waran blisumoromorra jalqabam kun barkum lamaf diddam akkum operation lit oromia jalqam nidani umat lit oromia gaagaw jalqaban gaaf internet ballesu jalqaban itkhayatan fakenya fumati khenkun maljidan short memory jedemu mishim distralle wanib sufi qabsi sufi barkum lamaf diddam khayes branu jura general branu jula gaafif de bibi safan romo walingoden online jira yemtani lalu dandetani garen tungutum bitinofta jirti amantam barbadane oganto tisi qabu marro arkhennachi so narkhennachi did qiyamat busu jede dubate jira marron egisun gize kumto oldu kadroti bilzegna nutima turaniyachu midiale motuma oben fan gabasa turaniyachu qondali policy marrodu gije sunu timeyachu sobta tergamt credibility motuma akan gadbu unqawecho lameso arar samardasa amge dadabedi sna fakata oben raguya guyani yole meme se tojjat oro meme sedani itojjacha turte general arar samardasa yo bizit yo ujida be dabaram commissionerchi be name jo lobe niyama shane kum tokko jem jenne gabas khani nagedani tuqosan sadarka tuqosa cum gubbagani turani khanqo famiti shimalli sabdisa yero gargara wanin dubbatin inqabu umisa ego pressioning kun jal qabamte colonel abbabe garasu media lamirra dubbate fana rad dubbate fa dursi ammo gazeta barisaidan ethiopia press agency gubbati gadabaye wan kan dubbate chu garen shani ammach so dabiyan taatu so da ethiopian taatu nunjeda mumichi minister abiy ahmed gujadu ma khale male gwede ngadda garen shani dan tan gutu qiyamat busu kumolijese dork khenna chisu khanni asawu juru sobra ga wali yohe motuman dr abiy ahmed propaganda qala sob adade akase sobe umat gaga ratargame de amana kanno teje chajiru kana video dan ne dawotto ni kenya lalani adebi ani sanaboda radubba aya በረከነ ከነን ዋዳ ሲገሉ መተና ነው ከኛ ተፍ ከነ ዋዳ ገሉ ጀሙራ ሰቦደ ኦሮሚያን ጉልኩሌስ ነው ጀሙራ ሰቦደ ጉያሲን እንጀዱ ጀሙራ ሰቦደ አማበከኛ ፍኩርማና ለመፋጡ ሙሩፍ ደማጅራ ኩርማና ሰደፋ ወለከሰ ከሰ odiwan injifanno gurgudda fudanne wul takadebin afangut tedendu badda afangut tabitnaani jirani amojin dofe tabitnofte fi harchatu dina mana mana tafte gende gende ke safi poketti bakka tokotokot tafte isi kulkulle sajirante hujini garat umrat gajira isani se uride fankun kun gagarbi yalat badajiru jira kul modi be dokate mata hadate magalatti kagalijira isas magala ke selle kul kulisa jira fana bo me jistu kara dimabiye ke sati do fingu dame kon mo kamati tide be mati brata ajru jira isas ordo ne katta gun katta hel gun indikom tadergo yetelayu operation sirawch tasartwal murna kana bakka heddut rugo dame jira bakka heddut bojama jira bakka heddut du ajira bakka heddut mo harka genacha jira oromia kilil ka 1000 so balai እሽኔ አባላት ተገለዋል ቦለተ ውስጥ በብዙ ሺህ ተማርከዋል በጣም ሲግኒፊካንት የሚባል ውጤት አማስራ አንድ የተሰራው ኦሮሚያን አጋው ኦፕሬሽን እኔ ተበናገ ገፈሙት አንዱራ ቱላን ሰው ባጀር ቢልጽግና ወረናን ነው ሶሪ ፌደራል አስጃራ ቱረኔ ካናዳ ከነኒ ፈካቱ ሆራን ቢልሱማ ኦሮሞ ታሱ ማንጅሩ ከነቦዳ ዱሜራ ዱማቴራ ፈዳኒ ትሩደደብ ይላኒ ሳከኒ ሳንትራኒ አሞሱራ ዶርጃል ከበረተ ዳይሬክተር ከኛ ነው አርግሲ ሳቱር ትራለ ከኔ አርግኑ ኮራ ድሬሊ ጣረተታ ያማ ሱራ ከነፋጋ ፈላልቱ አካን ሁምነ ካናዳ ጋሰ ከኒ ሳን በርበዴ ሲኒ ደበምሲ ሲኒ ጀደኒ ከኒ ሳኔ እቲኒ ኑቲ ማትራኒ ሁምኒ ኩን ኮራ ታ ድሬሊ ጣረተታ ኤን ቦዳ ገረተር ካንፊ ትጨይት ከኒ ንጅሩ ሐለቀ በተማ አማውዴስ ገረሲ ደገኙን ተርካን ፍሌኔ ኤገለማንኩን እኑማ በፈቀንዳን ዶንዱማት አካ እትፈኒዳ ኦዴ ፈኖኔ ቀምኑሌ ከነነ ኑትሙልስ መጋሎተ ጊምቢ መጋሎተ ደምብዶሎ ከነነ መጋላ አና ሄዱዳ ከነሳኔ ቶአተኒ ትሮኒ ሄሮ ኦፊስ እጋ ቶአቴ ሂንትሩ ኮራን ብልሱማ ኦሮሞ እንሴና ተርካን ፍሁለቹን ረጅራት ፍሁለቴ ቤቢሲ ገዲለክ ሲቴ
miti kan inni bakka maaliif gootu jennee kanaan dura gaafataati kan turre yoo bakka sana turre uummanni illee sadarkaa olaanaadhaan magaalota keessa buufatee waan jiruuf mootummaan bilisiginnaa immoo humna yookaan qaama uummataaf illee naatoo hin qabne waan ta'eef uummata kana nurratti tarkaanfii fudhachuuf jecha uummata kana fixuu danda'a jennee waan yaannuuf tarkaanfii fudhannee baanaa jechuudhaan kan isaan ibsaa turanii amma tarkaanfiileen kunniin magaalota gimbiifaa keessatti kan fudhatamaniidha viidiyoo irraa kan argaa jirru. Egaa waraanni bilisummaa oromoo isaan balleessine dhabamsiisne damassasnedhan irra deddeebiidhaan barbadeessinedhan irra deddeebiidhaan ibsaa turanii inuma dura aanaalee yookaan baadiyyaa irratti kan daanga'ee ture irra jireessaan tarkaanfiinsa amma sadarkaa magaalota godinaa to'achuu magaalota godinaa irra darbeeyyuu magaalaa naannoo illee sadarkaa to'achuu irraa gaheeti kan inni jiru to'achuu yeroo jedhamu guutummaan guutuutti keessa taa'e bulchuu miti in seenaa tarkaanfii fudhachuun irra jiraatu ni fudhata sana booda egaa akkasaan jedhanitti uummanni akka hin miidhamneef gadi lakkisanii ba'uun jira tarkaanfii sochii kanattidha qabatamaadhaan kan jira. Gareen riphee lolaa jalqabirrattu maqaa riphee lolaa jedhamu kan kennamuu fi riphee lolaan konveenshinaal waarri dura wanni nuti durii beekna akkas riphee lolaan dhufe bakka wayii taleellaan raawwata bosona deebi'e hammaan tan arguu jiru waraanni bilisummaa oromoo konveenshinaal fuuldur dhaabbatee waraan mootummaatiin sadarkaa walii dhuu sadarkaa magaalaa seenee umniti akka mootummaan jedhu miti dhugaan jirti uummatatti immoo qaban milishoota hedduun namooti waan kan keessa qubi hin qabne haaziroolleen hedduun seenanii hadhumatanii jiranii ijoolleen miskiin uummata ta'a foolis oromiyaa maan jedhanii walitti qabantaa achi deemtu obbaatiin jirti waan warri babbareessin balleessin jira kana ragaa waliin waan tokko fakkeenya tokko sanii kennuu dandeenya armaan duraa haasaa turre. Waraani bilisummaa oromoo magaalota godina akka kan kalee guyyaa dheengadda lixa oromiyaa godhuu jira kan kibba oromiyaatti deddeebiin godhaa ture jechuudha. Magaalota godina guutuu marsee kaadiree mootummaa magaala keessa baqatte nageelfaa keessa baqatte naannoo adoola kaadireen achi qubachuus hara guutuu cufe uummata achi jiru sakkataa oolu isaa raga qulqulluu qabnaa jechuudha. Isaan ammoo miidiyaa irratti gad ba'anii ayyeroo tokko tokko sobaallee beektaa sob maaliif ilmi namaa sadarkaa sunta gad bu'anii sobuun hin barbaachisu maal jeetu. Dhugaa hojjetu malee kijibii si salphisu malee faayidaa tokko waan hin qabnee fi mootummaan Dr. Abiy Ahmed shanee tan balleessinoo mukees hin jirtu ijoollee muraasa tokko qaqqabaa ijoollee teessan galcheedhanii maatii hidhaa guuranii ijoollee loluu dhaqan raayyattis biyya qabu gurraatti cibiraan soddon booro baraan boojiin qaaban. Waraanachidha guutuun isaa laakkoobsii diqqan ta'an achi dhumate deebi'ee jechuudha. So ammoo inni guddoon asirra piraaktikaalii hubannu mootummaan barbadeessin jechaa jiru malee waraani humni mootummaati ol sadarkaa ta'ee gubbaa jiraachuu aleella kan maaliif fudhata waan jedhu yoo dhufu ati bargeening paawarii barbaada jiru waraanni bisummaa jechuun geessu yaadmataa kiyyaata kunniini. Amma waraanni mootummaan bilxiginnaa jedhutan keessa TPLF waliin nagaa taa'uuf murteessa jira. Abiy Ahmed TPLF jaalate bilxiginnaan TPLF jaalate tun ta'in TPLF dhooftee naga dhoorte tumte lolte dinagdee irra kasaarsite loltoota irra fixxe boojite humnaan amansiifte jennaan yes waliin naga taa'uuf murteessan. TPLF waliin naga taa Oromiyaa irra waraanii waliin itti fufee fi mootummaan garee waraan bilisummaa Oromoo tan underestimate godhe ilaala. Amma yeroo hedduu shanee qaqqabani maqaan tuffisuun waan argiteef waraanni bilisummaa Oromoo illee wal ijaaraa leellaa kan fudhachuu jiraa jechuudha. Kunam wamjal sararree beekuu dandeenyu gaagaamii waggoota afran dabre biyyeen keessatti taa turre yoo waraanni kun itti fufamallee uummata gaagaa'uun isaa waan hin oolle jechuudha. Bilxiginnaan hanga yoomiitti soba kan akka tarsiimootti qabateetti faawwanni jedhu gaaffii guddaadha. Humna kana barbadeessine dhabamsiisne yeroo dheeraadha. Waggaa 4 odeessaati kan inni ture. Humni kun humna barbadaa'u akka hin taane immoo tibban qabatamaadhaan tarkaanfii fudhatanii nu argisiisaniiti kan inni jiru. Hollolli kun sobni kun hanga yoomiitti itti fufa? Uummanni hoo hanga yoomiitti callisee ilaala? Hanga yoomiitti hololaa bilxiginnaan facaastuun sossobamaati kan inni jiraatu? Wanni jedhu dhimma itti yaadamuun qabudha jedhee ta'e yaada. Garuu sobni hammamis baay'atu tuullaan soba hammamis ijaaramu oolee bulinni numa diigama. Yeroodhaaf sobaan jala darbuu dandeessa, uummata sossobuudhaaf ni dandeessa. Garuu yeroo itti gahuu qaba. Kanaaf ammoo fakkeenyi guddaan Abiy Ahmed mataa isaati. Abiy Ahmed yeroo jalqaba gara aangootti dhufe dubbiiwwan mimmi'aawoo coccobsaa tureen wal qabatee biyya keessaas biyya alaas hedduu hawwateeti kan ture. Hedduun bakka kenneefiiti kan ture. Haa ta'uuti dubbiin inni dubbatu dubbii sobaa ta'uu ejjennoon inni afaaniin dubbatu sun lafarratti qabatamaadhaan kan hin mul'anne ta'uu nama ejjennoo hin qabne ta'uun nama sobduu ta'ee mul'achuun addunyaa durattidha kan isaa salphisee jiru. Amma qondaalonni amma ba'anii bifa kanaan odeessan warra akka bo'oowwaluufaas maalis kan isaan dhaalaa jiran. Abiy Ahmed irraa kan isaan dhaalan sobadha. Sobni isaan dhaalan kun immoo naannee paartichas paartiin soba irratti hundaa'e kun itti fufedhe. Bitta dhaalumirra dhufte yoo wanni kun laalamma garee ammaan tana mootummaa bilxiginnaa kee jirti kan laala.
ani waan bilxigna keessatti argu hooti bara opdiyo bar wayyaaneetu tan jijjiiratanii jira. I don't know hootum sun bitattiin beekuu deebite fuul wal fakkaata amal wal fakkaata amal sobduu kasunirramaa saalfi dhabu bitaan bar tokko yoo ta'a qabataa adeeg garee bilxigna tun gad baatee maal jetti mallas zeenaa ifa faarsiti arga ture abu muktar kadiirfaa alamusimeefaa addisu waraggaafaan faarsa turtii beellee qorri irratti. Yene alaqa, yene boos, yene mallas, yene jagna, yecha baate, am gad baate, salfi tokko malee qabsaa'ota Oromoo taate, juuntaa TPLF fitte qabsaa'ota Oromoo kaleessa arrabse. So warri kun warri rifeensa gaarii ila kan aadaa waan ta'eefi ani guddoon an dinqatu wanni opdiyoon tolche. So binaan kan inni salphisu abbaadhumadha. Mootummaan garuu qaamni mootummaa jedhamu sadarkaa kanatti gaafa sobu arguun garuu baay'ee qaanfachiisa. Anamma bilxiginnaan kasaaraa inni waraanaan, kasaaraa inni gama diinagdeedhaan biyya sanarraan gaheen. Olitti normii hawaasaa, duudhaa hawaasaa, safuu hawaasaa inni cabsetu baay'ee na yaachisa. Dhaloota soba barsiisaati kan isaan jiran. Guyyaadhaa gara guyyaatti soba isaanii facaasaa oolanii dhaloonni kanarraa dhugaadhaaf akka inni bakka hin qabaanne soba akka inni jajjabeessu taasisaa waan jedhutu na yaachisan yeroo baay'ee. Naanna'ee akkuma Oromoon iyyuu jedhu manni gogaa harreetiin ijaaramte gaafa waraabuun yuusu diigamte jedha. Darbee karaan sobaan darbanis gala nama dhibdii jedhee seeniin ka'a Oromooni. Wanni dabbaloonni bilxiginnaa tuullaa sobaatiin waraana bilisummaa Oromoo irratti injifannoo gonfanne jechuudhaan ibsaa turani. Qabatamaadhaan ammoo soba ta'ee mul'achuun waan tibbana argaa jirrudha. Waan lafa hin jirreen hawaasa amansiisuuf yaaluudha. Kun naanna'ee kufaatiidhuma sirnichaati kan inni ariifachiisu malee bu'aan inni buusu jira sinneeyyaan. Kanuma wal qabatee oopereeshinii tibbanaa kanaa wal qabatee gama naannoo Gambeellaati egaa wantoonni dhagahaa turan hedduun inni jiru. Mootummaan naannoo Gambeellaas miidiyaaleedhaaf ibsa kennaati kan ture humna waraana bilisummaa Oromoo fi hidhattoota naannoo Gambeellaa. Kan magaalaa weeraranii turan rukunnee dhabamsiisnee barbadeessinee magaalaa.